Namni hinaaffaa qabu, namni hinaaffaa keessatti hirmaate kamuu jedhan ulamaa'ni balbala maasiyaa yookiin balbala kufaansa salphinaa hunda galuuf qophii jira jedhan. Hisdii tana sihiriin isirraa dhufa. Nama tokko yoo hinaafte falfalatti goota. Nama tokko yoo itti hinaafte adda kutta. Hisdii jechuun yookiin hinaaffaa jechuun meeshotii suuqii takka isiin mana suuqiidha akka suuqii tokkooti. Kulli maasiyaa suuqii kana keessa gurgurama jechuudha. Namni hinaaffaa balbala baname jennaan suuqii maasiyaa hunda dalagu banatee jira jedhan ulamaan. Maaliif nama nama hassadu hinaafutu nama ajjeesuuf deema. Nama ajjeesuun maasiyaa irraa kabaa'ira. Kabaa'ira. Nama nama hinaafutu nama adda kuta. Nama adda kutuun maasiyaa gurguddaa keessaa tokko. Nama nama hinaafutu nama hamata. Nama hamachuun maasiyaa gurguddaa. Maasiyaa keessaa gurguddaan tokko. Nama nama hinaafutu sharrii fofokkattuu waan adda addaa ati ofirratti quba hin qabne sirratti dalage. Ragaa fokkattuu sirratti baya. Si duuba si abaara. Maqaa kee nyaata. Waliigalatti balbala hinaaffaa namni balbala bane seene suuqii yookiin moolii guddicha maasiyaan hundi keessaa gurguramu ka guyyaa tokko jahannam itti furmaata ta'u taa'u banatee jira jedhan. Kanaaf wa min sharri haasidin idhaa hasad. Waliyaadu billaah. Hayyee ustaaz, garaagarummaa isaatis maalummaa budaatis akkasuma budaa keessatti wantoota argaman wantoota akka hisdii yookaan ammoo hinaaffaa jennee waamnu kana jechuudha. Addaan baastanii nu himtanii jirtanii. Mee garaagarummaan hisdii fi yookaan ammoo hinaaffaa jennee fi aynannaas yookaan budaa jennee jidduu jiru garaagarummaan isaanii jiru cuunfatti kana jennee addaan akka baafannuuf osoo irraa nu himtanii. Hisdii fi yookiin hinaaffaa fi budaan waa lama keessatti wal galu. Waa lama achitti waliin galan. Lamaan keessatti kan wal galan lameenuu miira fokkattuu yaaduudhaan wala. Yaada gadhee miira fokkataa qabaatuudha. Tatakayyafu lubbuun isaanii keessa isaaniitti waa wahii yaaddi. Taa'ee nama tokko isaa bareedaa yoo arge isaa daalachaa'e, isaa cabe, isaa fokkate, isaa caccabee butute jedhee yaada. Haasidin illeen yookiin hinaaftuulleen yookiin budaalleen lameenuu miira fokkattuu yaadu. Lama. Keessatti yaadu lachuu. Yaaduudha lachuu. Lameenuu dhiibbaa qaama biroo irratti geessuu ni danda'u. Lamaan kanatti walii galan. Har'a gaa kabajamuun kee jaallatamuun Ustaaz Ibsaa Hasan fageenya dheeraarraa dhufanii biyya mootii Jimmaa Abbaa Jifaar yeroo dhufan dhugaa eebba kitaabaa irratti dargaggoonni jaalala isaaniif qaban egaa faana fiigaa turanii karaa irratti illee namni qabee isaan dhungataa ture. Nama baay'ee jaalala guddaa hawaasa biraa qabu. Rabbii jaalala namaa ammallee dabalee haa kennuufi. Anis carraan argadhetti magaalaa keessa naannesseen daqiiquma muraasaaf magaalaa agarsiisaan ture. Isaanillee baay'ee jaallataniiru. Gara Jimmaa yeroon dhufu akka waanan aalii koo keessa jiru tan jaalladha jedhan isaanii. Rabbi Umarii isaa Umarii du'ee biyyee jala jirurraa qaanfatte Aishaan huccuu ofitti jabeessee ol seena jetti. Umartu biyyee keessa argamoo maali? Ka du'ee biyyee keessa jiru Umar isiin hin jirti. Biyyee keessaa ol arguun hin danda'amu. Garuu namummaa isiiti, ulfina isiiti. Hin dhoorke tarbiyaan isii, hin dhoorke ulfinni isii, imaana isiitu dhoorke hayyamuu fi dide keessi kun. Har'a tan jirtu kan nama jirurraan qaanfanne kamtu du'e? Eenyu du'e amma? Kan nama jirurraan qaanfanne ka bakka namni jiru barbaadee itti dhaqu jismii ofii garsiisuuf ka of waraabee ummata Muhammadii gadhiisu viidiyoo achi of qabee garan of qabee of tolchee gadhiisu. Eessa dhaqee taarikni kun? Asmaa bintu Umeys isii ka dhufte Tigraay dhuftee turte Aksuum. Naannoo Eeltiraa san dhufte Najjaashiin duroon Eeltiraa bakka amma Eeltiraadhaan san ta'a. Ashamaa binu Abjar rahimahullah. Asmaa bintu Umeys Habashaa turtee gaafachi galtee du'uudha. Intala Nabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Faatimaadhaan. Intala Nabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Faatimaadhaan gaafa siree du'aa irra ciiftee ruuhin keessaa bahu kaate hin boosse. Maa boossa yaa Asmaa jetteen Faatimaan. Guyyaa borii yoo jasada kiyya dhiqanii janaaza kiyya kabaatu dhiiraa miti dubartii miti dhiira janaaza kiyya reefa kiyya kabaatu Dubartii miidhiiran na baata. Carqii san huccuu an uffadhee deemu sun abjadii natti maran sun yoo tasa bubbeen narraa mulqite. Jiruutiyyaa miti tun amala kiyyaa miti. Anummaan akkam ta'a mee rabbi sodaadha. Billaahi aleyka rabbi sodaadha. Ilmi namaa erga du'e boodaaf rakkata. Intala umrii isii guutuu teenna tana jechuu bara. Ofirraa mulqitee qullaa deemtu gaafa janaaza isii qofa uffata bareeda uffattee manaa baati gaafa qabrii seentu. Jennaan as Faaximaa waan jetteen abshiri. Anatu sii tolcha jetteen siree ta gubbarraan xiqqoo siree gubbarraan jaarmaa bareedaa qabdu ta bubbeen irraa ol hin kaafne. Jennaan akka addunyaa gubbatti na sattartetti rabbi akira si haa sattaru jetteen. Dubbii isinii gabaabsaa. Kaleessa dubartoonni teene tatakkaa qur'aana qaraatee hin beeyne. Tatakkaa hadiisa Nabi Muhammad dhageessee hin beeyne. Yoo namni tokko isii bishaan lagaa baattee itti dhuftu tasa karaa gubbatti itti dhufu biyyee keessa achi seenti yookiin immoo muka keessa achi seenti tatakkaa hadiisa Nabi Muhammad dhageessee hin beeyne. Har'a tan hadiisa Nabi Muhammad ganamaa galgala dhageessu. Tan ulamaa babbareedarra haasawa babbareedaa kana dhageessu. Ta mana islaamaa mana qur'aanaa keessaa eebbifamtee gadi baate. Yeroo hayaan irraa fuudhamee jecha fokkataa osoo dhagaaraan dhahanii gaarii caccabu. Sagalee fokkattuu viidiyoo fokkataa amala fokkataa gadi fuudhanii addunyaadhaa raabsan. Har'a eenyutu du'e? Eenyutu du'e har'a yoo jennee of laalle. Kanaaf islaamummaan kaleessa gaafa chaayinaan namni yoo xabbashee birrii fixate jaartii isaa akka re'eef hoolaatti gabaa keessa dhaabee gurguruu danda'a jettee seera sirra baafte dubartii. Gaafa baniin tamiim biyyee keessa sihii lubbuun jirtu si awwaalanii qabrii keessa ruhiin si keessaa bahu. Gaafa baniin ummanni cabsii bishaan keessa gassiruuqee ruhiin achi si keessaa baatu. Gaafa ummanni Giriik zayitii danfisee dubartii jismii isiitti naqee haada itti hidhee fardatti hidhee lafarra harkisu. Gaafa Yahudaan kitaaba isaanii keessatti dubartii marsaan ji'aa yoo itti dhufu ni najisoo itti wanni isiin dalaydu najisa huccuun isii najisa manni isiin keessa teessu najisa baasaa manaa lagat darbaa haga irraa dhumutti jedhanii asi darban. Gaafa ummanni amantaa Nasaaraa keessatti kitaaba kakuu haarawa jedhu keessatti dubartii jechuun abaarsa isitu ilma namaa jannataa baase isitu muka nyaachise aadamiin jedhanii si xiqqeessan. Gaafa Hindiin huccuu bareeda si gootee bishaanis si darbitee rizqiin si kadhattu. Achii si fuudha islaamummaan boolla san keessa. Gaafa akka re'ee fi hoolaatti bitamtee gurguramtu akka ati bitattee gurgurattu si godhe islaamummaan. Huccuu bareeda samiirraa buute hijaaba bareedaa ka keessaa gubbaa kee si dhiqu ka harki tiisisaatiif harki duriyyee harkaan si qaqqaban ka ulfina rabbiin samii torbanirraa ajaja baasee huccuu akkasii uffatuu jirti qabdi jedhee dubartii seera san sii baasee uffata san lafa keesse hijaaba. Gaafa rabbiin safaa fi marwaa jidduu hin fiiginii suuta deeme akka dhiiraatti humna hin qabdu humna kee beeka anas si beeka jedhee rabbi seera sii kaahe addunyaan maaraatoonii jettee meetirii 10,000 si fiisiftu. Gaafa dubartiin duru fuula isii bareechifachuuf salaata leelii salaattu. Salaanni leelii fuula bareecha jennaan kama awrada Ibn al-Qayyim fi kitaabi Rawdati al-Muhibbiin dubartoonni duraanii meekaappiin isaanii salaata leeliiti jedhe. Har'a meekaappii meeqa chaayinaan ka kophee xaraguun malee ka jismii garagalchu hojjattee si dhiheessite. Bishaan wudu'aatiif meekaappiin haqiiqaa salaata leeliiti sujuuda rabbii bu'uudha. Gaafa kana lafa keesse ilmaan akkamii akka ati nuu horuu deemtu ilmaan akkamii akka nuu bakka buusuu deemtu namni har'a haadha har'aa laale dhaloota borii wallaalu. Ilmaan borii ilmaan akkamiitii ilaaluu yoo barbaadan haaluma har'a dubartiin itti jirtu laaluun gahaadha.